Dubbadhu Finfinne. Maal taate Finfinne maaliif dhiiga dhugdaa? Utuu ilmaan keeyyuu ati rafuuf gugdaa? Lubbuu lammii keetii dhiiga goota meeqaa odoo sitti hin beekin liqimsiteem seeqaa? Ormatti firoomte lammii kan kee gantee diina ol galfatte diinqa ulaa bantee nu gante nu gante lafee gootaa nyaatte diinatti ho'ite tufaatti qorritee galaaniif dhaamottee bara dhufaa darbaa maqaa keef finfinne gadadoon baay'atee bo'ichas nuffinee ati kee garaan jabaatee yeroo akkam hammaattu bakka inni hin galletti yoo caalu waammattu Hacee ilma sabaa kan dhugaan dabsine imala dhugaa irraa miila isaan maqsine Hacee seenaa boolla seene morma qabee baasu sagalee al tokkoon kumaatama raasu Hacee gaafa xiiqii gaafa dhugaa himuu gaafa iyya lagaaf roorroon isaanii cimuu Hacee abbaa firaa lammii irraa hin oolle dhugaa baasuuf malee dharaaf nama hin lolle. Boollatti maaf waamte bakka isaaf hin malle fuutee maaf godaante bakka inni nuun galle maaliif ree finfinne maa garaa jabaatte maa nutti jarjarta galmee du'aa baatte haceen maal si godhe finfinne naaf himi maaliif yeroo malee kichuu nyaata rirmi maaliif yeroo malee kichuu nyaata rirmi goota yeroo lammiin muddamarra jiru Jirra jirra jedhee weelluun dhibee isaatti furu hacee yeroo qeerroon rasaasaan waadamuu maalan jira jedhee qabsootti acha deemu alangaa xiiqiitiin sammuu waxalamu garaachaas waadamu qaalii sagalee kiilolee soqaa holqa seenaa maaliif du'aaf laatte jiraachuu isaa feena. Guyyaan wixataa sun maalumaaf bariite? Maaf hin dukkanoofne guyyaa sanaaf dhiitee? Akka manaan baane manatti isa hiitee? Dubbadhu moo hoggaa manaa ba'e eenyutu itti dhufee? Milkii abaaramaan daandii isaatti cufee? Dubbadhu Finfinnee afaan kee saaqqadhu dhugaa sirka jiru himiitii haqadhu boqottus boqodhu Akkamiin Finfinne osoo inni si faarsuu osoo xiiqiin seenaa waa'ee keetiif xaarsuu osooma Hacaaluun siif harqee gadooduu sababii keef jecha ormi sittiin ooduu akkamiin akka du'a isaa dhoksuuf yoo adooddu maaliif ree Finfinnee dubbadhu maleessa qawween ittiin gaafas dhabe lubbuu isaa har'a eessa jira mana isa kam keessaa Akkamittiin du'e Hacaaluun Hundeessaa? Finfinne dubbadhu. Mee maal iccitiin isaa inni nu dhoksite?